Kabajamoo Kantiibaa Bulchiinsa Magaalaa Dire Dhawaa Obbo Kadiir Juwaar. Hojii kiyya ni harkita ni daawwatta je'een turre kunoo gaa eegaan sit dhiyaadhe arkuu keetiifuu hedduun gammade. Ka Jaaffee jenna, Jaaffee YouTubera obboleessa keenya. Prank isaatis ni ilaala, hojiilee inni hojjetu takka takkaas ni ilaala. Hedduun dinqisiifadha. Gammachuu kiyya kanaa wajji walqabatee galateeffannaa badhaasa xiqqaa tokko. Silaa badhaasaaf dhufuu kee beeke sillee waliin naqu. Hawaasni immoo ni rakkata, maal akka ta'e badhaasa laaluu ni barbaada. Eeyyame. Haramaa Ka'abaadha kana kanneen maashaallah. Kunoo. Harkoonni har'a akka as teenyee hojii haasofnetti haramaas yoo rabbi jee gaaf takka hojii Hojii deeyne. Gaaffee har'aa miti, if duraafillee waan dandeenyu akka bulchiinsaatti, akka obboleessa keenyaatti isa cinaa jiraachuu fi deeggarsa inni barbaadullee isaaf godhuuf, isa gargaaruudhaaf akka bulchiinsaatti qophii ta'uu keenya asumaanii maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsaatiin ibsuu barbaada. Tifufii jabaadhu jechuu barbaada obboleessa kiyya. Dhaabbata Gold Transit akkasuma jiddugala raabsaa qorichaa Lammi ispoonsara kiyya kan guyyaa har'aa viidiyoo kanaaf ta'uudhaan guddaa galatooma.